أكملتن دعوتوتا أوروميا ميديا نتورك ودو قلقل خناتن اسنت هيمان بدري يوسفي baga gammanne miidiyaan ummataa OMN finfinneetti qophii guddaadhaan eebbifamu fi hiriirri guddichi Oromiyaa bara 2015 yaadatamuu fi hagayyeshan bara 2018 sagantaan addaa abbootiin gadaa qondaaltonni mootummaa qeerroo fi hawaasni garagaraa irratti hirmaatu galma barkumeetti qophaawa. Sagantaa kanarratti daayireektar OMN fi xiinxalaan siyaasaa Jawaar Mohammadis galaana qaxxaamuree handhuura Oromiyaa Finfinneetti qaama qophii kanaa ta'a. Kana sababeeffachuudhaan karaan OMN ittiin deeggaranis mijaa'ee jira. Baankii Oromiyaa International lakkoofsi akkaawuntii 900-227 Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa 100-00-5502 jahaja Banki Awash 01-91-81-81-11-00 akkasumas Banki Daldala Itoophiyaa 100-02-03-08-19 lakkoofsota akkaawuntii kanneeniin qabeenya keessan OMN deeggaruu dandeessu. Tishartiin sagantaa kanaaf qophaa'es baankiiwwan kanneen qofatti gurgurama. Suuraa Jawaar Mohammadiin yeroo ammaa tishartiin bakka garagaraatti gurguramaa jiraachuus dhageenyee jirra. Kun ammoo qophii kanaan kan waliin qabanne waan ta'eef tishartiin sagantaa kanaaf qophaa'e baankii qofatti akka gurguramu beeksisna. Sagantaan eebbaa magaalaa guddittii Oromiyaa Finfinneetti eegalame kun magaalota Oromiyaa biroo keessattis itti fufa. Miidiyaa ijaaf gurra uummataa haa tumsinu. Horee eebbaa OMN fi yaadannoo hiriira guddichaa. Lammiileen Oromoo sababa weerara poolisota addaa naannoo Somaaliitiin qe'ee qabeenya isaan irraa buqqifamanii godina Booranaa mooraa qubsumaa yeroo keessatti argaman rakkoo keessa jiran. Lammiileen baay'inaan 10,000 gahan kanneen sababa weerara poolisota addaa naannoo Somaaliitiin amma dura godina Booranaa gandeen akka Kormaa Iluu qalaa fi ulaagaa jaaman irraa buqqifamanii gargaarsa uummataa fi mootummaatiin aanaa Guchii keessaa ganda Irdarii jamu qubsiifamanii jiran. Lammiileen kanneen dahoof kan keessa jiraatan qarxaasii yookaan sharaa dhaabbameef yeroo ta'u haa ta'u garuu erga dhiheenya kanaati as gargaarsi taasifamaa fi ture irratee waan jiruuf rakkina jiruuf saaxilamnee jiran. Ani belajar hanya bayar lagi pada betul yang dirasa masalah nama masa dia hari itu masa berkira ani belajar hanya sebagai sebagai agar orang jadi hanya di dunia dan ini dikerti lah ada yang di dalam negara kita jadi kita mungkin sebagai itu berkati dengan tidak formal kurang jadi di mana yang telah ada ilasi kama tinggal wajiblah. Keessattuu hanqina midhaan nyaataa mudateen daa'immanii fi dubartoonni hubamaa akka jirantu gabaafame. Rakkoon kun akka furamuuf iyyatanii qaama mootummaa dirmatuuf dhabuu komatan lammiileen Oromoo buqqifamanii godina Booranaa aanaa Guchii ganda Irdaarii mooraa qubsuma yeroo keessa jiran kanneen akka qe'ee isaanii duraanitti hin deebineef ammoo haleellan poolisoonni addaa naannoo Somaalee adeemsisaa jiran ammallee furmaatan argannee jiran. Gara tajaajila fayyaatiinis wal qabatee baay'ina uummatarraa kan ka'e hanqinni mudatee jira. Buufataaleen fayyaa naannichatti argamanis qoricha gahaa akka hin qabnee fi namoonni dhukkubsatan qoricha gahaa dhabuurraa miidhamaa akka jiran odeessi kun ifa godha. Lammiileen kanneen xiyyeeffannaa mootummaa fi hawaasa Oromoo bal'aa hin argatan yoo ta'e miidhaan kana caalu dhaqqabuu danda'a jechuun yaaddoo qaban ibsatan namoonni itti dhiheenyaan rakkoo lammiilee buqqifamanii hordofaa jiran kanneen waan ta'eef mootummaa fi uummanni rakkoo lammiilee Oromoo buqqifamanii Boorana aanaa Guchii keessa qubsiifamanii kanneeniif xiyyeeffannaa addaa laatanii fi dirmatuu fi akka qaban yaamicha godhanii jiru. Mootummaan Jabuutii maqaa raafajuun baqattoota hidhatti guuruu jabeesse. Baqattoonni Oromoo Somaalilaandiif Puntlaandii magaalota garaagaraa keessatti argamanis rakkoo wal fakkaataa akka qaban dubbataa jiru. Usmaan Abdulatiif gabaasa kana qaxxaanutti qindeesse. Mootummaan Jabuutii maqaa raafaja'uun baqattoota hidhatti guuruu jabeesse.
Jabuutiin biyya baqattoonni Itoophiyaa baay'inaan itti argaman keessaa isii takka. Baqattoonni Itoophiyaa irraa tahan addatti ilmaan Oromoo haala dur ture obsaan keessa dabarruus dhiheenya kana garuu haalli jiru daran hammaatu dubbatan. Akka baqattoonni garasii dubbifne ibsanitti weerara poolisoonni addaa naannoo Soomaalee gaggeessaniin wal qabatee olollee karaa sooshaal miidiyaan deemsifamaa jiru rakkoo jiru nutti hammeessee jedhan. Jabuutitti isaan hayyama jireenyaa hin qabne akka to'atamaniif mootummaan ajaja dabarsuus qaamonni nageenyaa bobbaafaman namoota hedduu hidhaa jiran. Akka keessa beekaan dubbifne oominitti himitti baqattoonni Oromoo isaan hidhaman gariin gara biyyaatti darbatamu himam. Turtii manneen hidhaa keessattis namoonni hidhaman nyaataa fi dhugaatii gahaa argachaa kan hin jirree fi hojii humnaa olii akka hojjechiifaman dubbatan. Rakkoo biyya keessa jirtuun wal qabatee viidiyoo ololaaf TV'n isaatti itti fayyadamee boodarra dhiifama gaafate san akka waan Oromoon Soomaalota fixee fakkeeffamee yeroo ammaa Jabuutitti bal'inaan dubbatamaa jira. Kun ammoo miira namootaa butuun uummanni baqattoota irratti akka kaka'uuf karaa saaqee jedhan baqattoonni. Amma rakkoon teenya lama akkamitti seetee dur hawaasa qofaatu nu qa'ee ture. Mootummaan harka nurra qabeeti gartee mootummaan nama tuqee gartee ni hiinaa jechaa ture ammaan dura. Amma mootummaanis wajjin nun ka'ee hawaasni wajjin nu ka'ee kanuma jaladdeessu walaa ambaasiidhaa tokkuma waan jaladdeessinus hin beenyu ganda keessa yaanee akka gartee itti dalagannuus hin qabnu afaanumaa wallaallemma walitti deebinee ganda taa'u jirra amma ganda jira qabaleedhatti imma qabalee biraarraa warra manatti seenanii ariyaaniitu na bira jira jechuudha. Ani amma mataa kiyyaaf ganama kana osoon deemuutiin dhalaalaalaati dagaana guurateetiin makiinaa koree makiinaadhaan jalaa dhufee asitti imma karaa manaa gale akka itti gabbaanee dalagannuus dhabnee jirra. Mootummaan yoo wayii bitanne jennee magaalaa dhayne mootummaa kanama guuru ganda keessatti dalaganne yoo babbaane ganda keessattis dhiira isaaniiti dhalaa isaaniiti hundi nu reeban. Kanaafuu rakkoon teenyatuun nu jabaattee jirti akka taanu dhabnee jirra hedduu baay'ee rakkachaa jirra. Humnoonni nageenyaa ammoo yeroo qabaa baqattootaaf bobbaafaman baqataa harka isaanii bu'e qabeenya isaa kan akka maallaqaa fi bilbilaa humnaan irraa fudhatan. Isaan qabamanii mana hidhaa laga harja'amu geeffaman ammoo horii humnaa olii baasuun gadhiifamu. Hin qaban yoo ta'e gara biyya magaalaa daangaratti argamtu dawwalleetti geeffamuun darbamu. Miseensonni poolisii mootummaa keessan waliin hariiroo qabnu fixannee jirra isinis biyya teenya keessa jiraatuun amma booda ni ulfaata jechuun nu sodaachisanii jedhan baqattoonni. Egaa rakkoon takkanaati beeytaa nuti magaalaa keessa deemneeti waan akka meeshaa takka gurgurra meeshuma san bitachuudha jechuun magaalaa gabbu'eetti magaalaa keessa akkuma raafaa godhanii qabanii sharaan geessanii ummanni sharaan geessu kun ummata gartee nama keenya kana guyyaarraa ooraalii 4-5 fi'ee gara galaagaa argeessu. Ummanni kun akkuma duraanii san raafa seenee raafuma san nu fakkaate ellaa dubbiin raafaan gargar taatee jirti akkuma ol seennee bakka mana sharaan geessaniini waan qabdanis baasaa keessarraa miisarra kaayaan hundaani achirratti waan gartee nuti rakkina keenya kana iyyannaan malli maalli ta'ettuuni akkasirraa qarma goruu dhabnee amma walitti dachaanee mana tattaa'u jirra sanniifuu achirratti qarshii kiyyatanis maallaqa ana qofaa miti micaa tokkos warra wallooti qarshii 45 maallaqa Jabuutiidhaa keessaa fuudhani anis 12 na keessaa fuudhan jechuudha achirratti maallaqa keenya gaayigoo bahaan hundaan maallaqa keenya nu deebisaa jennaan maallaqa gartee Itoophiyaa irraa fiddeen seetanii maallaqni ka Jabuutiiti nagee keessaniin deemaa jennaan maallaqa keenya dhiibnee deemnennaan achirratti tumichi akka ajaa'ibaa nu ga'ee ardaawwan argeessan illee kun okkasitti halee miti deengadda firraa qobee manaan ciisu jira deddeemuu dadhabeetiin jira akkasuma qofaa miti akka ta'an akka kiyyaatis jira kunoye. Baqattoonni Oromoo Soomaayilaandii fi Puutlaand magaalota garaagaraa keessatti argamanis rakkoo wal fakkaataa akka qaban OMN itti himan keessattuu magaalota akka Hargeysaa fi Galkaayyootti baqattoonni argaman duulli hidhaa saamichaa fi tumaa hamaan nurratti banamee jira. Namoota keenya hedduu manneen hidhaatti guranii dararaa hamaa irratti raawwataa jiranii jedhan rakkoo tana dhaabbata dhimma baqattootaa UNHCR irratti iyyannus furmaata waaraa hin arganneen komii baqattoota Oromoo magaalaa akka Hargeysaa fi Galkaayyooti. Haalli jiru kun akka tasgabbaa'uuf qaamonni mootummaa fi miti mootummaa marti akka nuuf dirmatan jechuunis iyyatan. Baga gammanne miidiyaan ummataa OMN Finfinneetti qophii guddaadhaan eebbifamuu fi hiriirri guddichi Oromiyaa bara 2015 yaadatamuu fi Hagayya 5 bara 2018 sagantaan addaa
Abbootiin gadaa qondaaltonni mootummaa qeerroo fi hawaasni garagaraa irratti hirmaatu galma barkumeetti qophaawa. Sagantaa kanarratti daayirektara OMN fi xiinxalaan siyaasaa Jawaar Mohammadis galaana qaxxaamuree handhuura Oromiyaa Finfinneetti qaama qophii kanaa ta'a. Kana sababeeffachuudhaan karaan OMN ittiin deeggaranis mijaa'ee jira. Baankii Oromiyaa International lakkoofsi akkaawuntii 9002227 Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa 100005502 jahaja Banki Awash 0192918111 akkasumas Banki Daldala Itoophiyaa 1000253081957 lakkoofsota akkaawuntii kanneeniin qabeenya keessan OMN deeggaruu dandeessu. Tishartiin sagantaa kanaaf qophaa'es baankiiwwan kanneen qofatti gurgurama. Suuraa Jawaar Mohammadiin yeroo ammaa tishartiin bakka garagaraatti gurguramaa jiraachuus dhageenyee jirra. Kun ammoo qophii kanaan kan waliin qabanne waan ta'eef tishartiin sagantaa kanaaf qophaa'e baankii qofatti akka gurguramu beeksisna. Sagantaan eebbaa magaalaa guddittii Oromiyaa Finfinneetti eegalame kun magaalota Oromiyaa biroo keessattis itti fufa. Miidiyaa ijaaf gurra uummataa haa tumsinu. Hora eebbaa OMN fi yaadannoo hiriira guddichaa. Somaaliyaa keessatti wal waraansaa humnoota mootummaa fi garee Al-Shabaab jidduutti taheen miidhaan lubbuu dhaqqabuu aangawoonni biyyattii beeksisanii jiru. Somaaliyaa kutaa Jubaa gara gadii keessatti mooraan qubsuma waraanaa mootummaa akka humnoota Al-Shabaabiin haleelamte maddeen gabaasan. Hidhattoonni Al-Shabaab ganamarraa sa'aatii 6 irratti mooraa maadhee waraanaa mootummaa federaalaa Somaaliyaa fi kutaa Jubbaa aanaa Baarsanguunii keessatti argamu haleeluun loltoota mootummaa 4 ajjeesuu aangawoonni biyyattii beeksisan. Gareen Al-Shabaab haleellaa kana geggeessee konkolaattota lamaan dhukaa arguute tarkaanfii jalqabaa kan eegale yeroo ta'u maayirrattis rasaasan walii galan. Lolli kunis ganama keessaa sa'aatii 6 kaasee hanga 7tti geggeeffamuu isaa jiraattonni aanaa Baarsanguunii mirkaneessanii jiru. Weeraraa kanaanis miseensonni waraana mootummaa federaalaa 4 ajjeefamuu fi garee Al-Shabaab irraa ammoo 7 ajjeefamuu aangawaan mootummaa federaalaa tokko ibsan. Gareen Al-Shabaab gara isaatiin tarkaanfii fudhate kanaan loltoota mootummaa 27 ajjeesuu beeksise. Gareen mootummaa fi Al-Shabaab injifannoo mataa isaanii haa himatan malee injifannoo walirratti galmeessine jedhan kana qaamni walabaa adda baasee hin jiru. Tolega daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork oduun ammaaf qabannee dhiyaanne isaan gammadaa daawwattan ture qophiilee Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork hafan waliin tura.